ti ogota lamaf ke kifame boda arara kales afrika kibatti malatte famiratti lalchise gabasa yada tintalto taqabu qabna ittansines hawasa kesa yada namota irratti walit namota ra walit qabna dihesina qopin torbani qopin fayas wan harraf qabanne kesei akamoltan kabajemto tadawto taf dagefato ta kenya qopi kamisaratif qabnu wajinani tigist gameti dura odo tasana akkamultani ordoftoota sagalee ameerikaa sagantaa afaan oromoo oduuwwan galgala kanaa kan isinii dhiyeessu an bafqaaduma rodaati. waliigaltee nagaa buusuu mootummaan itoophiyaatii fi adda bilisummaa uummata tigraay mallatteessanii deeggaruudhaan mootummaan yuunaayitid isteets dhaabbanni mootummoota gamtoomaniitii fi gamtaan afriikaa gammachuu isaanitti dhaga'ame ibsanii jiru. Ministeerri dhimma alaa yuunaayitid isteets Antoonii Biliinken ergaa fuula tiwiitarii isaanii irratti dabarsaniin gareewwan lamman waliigaltee irra ga'uu isaanii akka tarkaanfii gaarii ta'etti ibsanii kaaba Itoophiyaa keessatti nagaa buusuudhaa fi yaalii addaa gamtaan Afrikaa taasisee jajaniiru. Biliinken itti dabaluudhaanis waliigalticha fiixaan baasuudhaa fi sochii gamtaan Afrikaa fuula duratti taasisu yuunaayitid isteetsii akka deeggarsa ishee kennituu fi ibsanii jiru. Barreessaan muummee mootummoota gamtoomanii Antoonioo Guutirees gama isaaniitiin waliigalteen irra ga'ame walwaraansa waggoottan lamman darbanii fi taasifamaa ture xumuruudhaa fi tarkaanfii isa jalqabaa akka ta'e ibsaniiru. Dura ta'an Komishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faakii Mohaammad waliigalteen taasifame kun naannoo Tigraay keessatti nagaa, nageenyaa fi tasgabbii mirkaneessuudhaaf kan gargaaru ta'uusaa ibsaniiru. Muummeen ministeeraa Itiyoophiyaa Abiy Ahmed waliigalticha ilaalchisanii ergaa dabarsaniin mootummaan isaanii waliigalticha hojiirra oolchuudhaaf qophaa'a ta'uusaa ibsanii jiru. Mootummaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan maricha irratti kan hirmaatan ambaasaaddar Redwaan Huseen jeequmsa sana hunda irraa fagaachuu qabnaa turre ittisuus ni dandeenyaa turre jedhanii erga gubannee booda akka irraa baranne nan amanaa jedhaniiru. Bakka bu'aan adda bilisummaa uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa waliigalteen nagaa kun amma danda'ametti hariitiidhaan hojiitti hiikamuun isaa barbaachisaadha jechuu isaanii gabaasni Kennedii Abaatee ibsee jira. Dhibeen Iboolaa Yugaandaa keessatti babal'achaa adeemaa jiru erga magaalaa guddittii biyyatti Kampaalaa keessatti argamee booda biyyoottan ollaa Ugaandaa akka of eeggannoo cimaa taasisanii dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO'n hubachiisee jira. Daayireektarri WHO Tewodiroos Adaanoom ibsa gaazexeessotaaf kennaniin akka jedhanitti erga vaayirasichi magaalaa Kampaalaa keessatti mul'achuun isaa baramee as namoottan 17 irratti argamuu isaa himaniiru. Dhukkubichi magaalota namoottan heddummatanii keessa jiran keessatti argameera jechuun carraan inni ariitiidhaan namarraa namatti darbus bal'aa akka ta'e kan dubbatanii Dr. Tewodiroos Adaanoom aanaaleenii fi biyyoottan naannoo Ugaandaa atattamaan of qopheessuun isaanii barbaachisaa akka ta'e ibsaniiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO'n gargaarsa yeroo muddamaa kanaan dura ramadee doolaarii miiliyoonii 5 irratti dabaluudhaan qibxata dheengaddaa doolaara miiliyoonii 5 fi qabxii 7 ramaduu isaa Dr. Tewodiroos ibsuun isaanii beekameera. Vaayirasiin Iboolaa akaakuu Sudaan jedhamee beekamu Yugaandaa keessatti argamuun isaa erga ministeera fayyaa biyyattiitiin fulbaana 20 bara 2022 beekame as namoonni 150 vaayirasichaan qabamanii namoonni 64 immoo du'uu isaanii WHO'n beeksiseera. Hanga'oonni poolisii Afrikaa kibbaa reenfa namoottan 21 naannoo magaalaa Kruger's Dropitti argachuu isaanii beeksisanii jiru. Reenfi namoottanii gara lixa Johannesburgitti argame kun kan namoottan karaa seeraan alaatiin albuuda oomishuu irratti hirmaatan akka ta'uu danda'u kan ibse poolisiin Afrikaa kibbaa roobi kaleessaa reenfi 19 argamuu isaatii fi kamisaarraa ganamammoo reenfi namoottan 2 argamuu isaa ibsee jira. Warreen karaa seeraan alaan albuuda naannoo sanatti zaamaa zaamaas jedhamee beekamu warqee baasuu irratti hirmaatan waan meeshaa waraanaa hidhatanii bal'inaan socho'anuu fi gareen tokko garee biraatii wajjiniin waan wal loluu fi poolisoota biyyattiitiif akka rakkisaa ta'e hanga'oonni poolisii naannichaa ibsaniiru. Namoottan karaa seeraan alaatiin hojii homisha albuudaa kana irratti bobba'an caalaan isaanii godaantota biyyoottan ollaa Leseetoo, Zimbaabuwee fi Mozambiik irraa gara Afrikaa kibbaa dhaqan akka ta'e gabaasameera. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Waggoottan 5 darban keessa yeroo 4ffaadhaa fi qibxata dheengaddaa Israa'el keessatti filannoo taasifameen paartiin muummee ministeeraa biyyattii duraanii Benjaamin Naatinaahu liikuid sagalee caalaa waan argatee fi Naatinaahuun carraa aangootti deebi'u argatanii jiru.
deeggartoota isaaniitii fi sagalee guddaadhaan moo'uu isaanii kan mirkaneessani Benjaamin Netanyahu paartiiwwan biyyattii keessa jiran paartii amantaa ortodoksiitii fi paartii ilaalcha gara mirgaatti harkifate walitti fiduudhaan mootummaa isaanii akka hundeessuuf deemanii himanii jiru. Netanyahuun erga aangoo irraa bu'anii booda dhimma malaammaltummaatiin walqabatee himannaan irratti dhiyaate dhimmi isaanii mana murtii irratti ilaalamaa kan jiru yoo ta'u mootummaan haaraan hojii isaa jalqaba keessatti dhimma kanaaf furmaata kennuun isaa isa tokko akka ta'e xiinxaltoonni ibsuun isaanii gabaasameera. Netanyahuun imaammata alaa biyya isaanii jijjiiruu akka danda'an kan himan xiinxaltoonni siyaasa dhimma Paalestaayiniin caalaa waa'ee Iraan irratti akka xiyyeeffachuu danda'anii himanii jiru. Injifannoon Netanyahu oduu gaarii akka hin taane kan himan muummeen ministeera Paalestaayin Mohaammed Shittaayee bu'iin filannichaa gara dhimma nageenyaa irratti waliin hojjechuutti akka hin geessine ibsaniiru. Filannoo kanaan paartiin ilaalcha finxaaleyyummaa gara mirgaatti harkifate geggeessu gama isaatiin sagalee guddaa argatee jira. Hogganaan paartichaa Itamar Ben-Gvir akka ministeera nageenyaa biyya keessaa ta'uu danda'an himanii jiru. Paartiiwwan ilaalcha finxaaleyyummaa qaban mootummaa Israa'el keessatti qooda guddaa fudhachuun isaanii marii Israa'elii fi Paalestaayin gidduutti deebi'ee taasifamuu qabu irratti yaada bulchiinsi Joo Baayden qabuu fi gufuu ta'uu akka danda'u xiinxaltoonni Israa'el ibsuun isaanii gabaasameera. Filannoo walakkeessaa Yuunaayitid Isteetsii fi yemmuu guyyoottan 6 pirezidaantii Joo Baayden roobii kaleessaa galgala magaala Waashingtan DC keessatti bakka buufata baaburaa irraa haasaa taasisaniin warreen bu'ii filannoo hin fudhanne Ameerikaa karaa jeequmsaa irra kaa'aniiru jedhaniiru. As I stand here today, there are candidates running for every level of office in America. Yeroo an as dhaabbadhee jiru kanatti kaadhimamtoonni waajjira Ameerikaa hundaaf bulchaa kutaatiif koongireesiidhaaf abbaa langaa muummee fi ministeera dhimma alaatiif of qopheessanii dorgomaa jiru. Garuu buyyii filannoo keessatti hirmaachaa jiranii fudhachuudhaaf qophaa'u miti. Kun Ameerikaa keessatti karaa jeequmsaati. Kun waan addaati. Baayden haasaa daqiiqaa 21 taasisan kana keessatti pirezidaantii duraanii Doonaald Tiraampiin filannoo bara 2020 walqabatee balaaleffatanii jiru. Miseensonni paartii rippaabilikootaa tokko tokko haasaan Baayden taasisaa jiran kufaatii imaammata paartii dimokiraatotaa irratti ilaalcha namoonni qaban jijjiiruudhaaf jechuun isaanii ibsameera. Bu'iin filannoo amma pirezidaantii Baayden waggoota 2 dhufan keessatti imaammata hojiirra oolchuudhaaf karoorfatanii bakkaan ga'uudhaaf murteessaa akka ta'e himamee jira. Akka tilmaamni bakkeewwan sagaleen itti kennamurraa bahaa jiran agarsiisanitti kaadhimamtoonni paartii rippaabilikaanotaa sagalee caalaa argachuudhaan mana maree bakka bu'ootaa yookaan koongireesii moo'uu danda'u. Suntaanaan immoo imaammata paartii dimokiraatotaa hojiirra oolchuun ulfaata ta'uu danda'a jedhameera. Hordoftoota keenya oduuwwan galgala kanaaf qabnu kanuma qophiilee keenyaaf ani wajjiniin turtii gaarii. Yaadachiisuudhaa qophiin keenya raadiyoonidhaaf televizyiinii malees karaa intarneetii fuula feesbuukii VOA afaan oromoo akkasumas yuutuubidhaa fi marsariitii keenya irratti kallattiidhaan tamsaafamaa jira. Itti dhihaadhaa karuma isinii ta'een hordofaa jechuu fi amma waan hafetti ceena. Waraana mootummaa Itiyoophiyaatii fi humnoota adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti waggoota 2 waraana geggeeffamaa ture booda araarri kaleessa Afrikaa kibbaa Pirtooriyaa keessatti mallatteeffame akka xiinxaltoonni jedhanitti waraansa lubbuu namoota 100,000 baay'ee galaafatee fi miliyoonotaan lakkaawwaman qeheedha fi mana isaaniirraa buqqiseef xumura ta'aa jedhanii yaadan. Gabaasaa Mohaammed Yusuf Naayiroobii irraa erge namoo daandiitu dhiheessa. Mootummaan Itiyoophiyaaf adda bilisummaa uummata Tigraay wal waraansa waggoota 2 gidduu isaaniitti deemsisame marii araaraa Afrikaa kibbaa magaalaa Pirtooriyaa keessatti geggeessameen xumuruu isaanii kalabsan pirezidaantii Naayijeeriyaa duraaniif hoogganaa jila gamtaa Afrikaa olaanaa araaricha adda durummaan geggeessaa ture Olusegun Obasanjoo turan waliigaltee gareelee 2 gidduutti mallatteessame akkanatti labsan. In the Ethiopian conflict have formally agreed to the cessation of hostilities as well as to systematic
Gareen lamaan walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessa jiran waraana gidduu isaaniitti gaggeessamu dhaabuudhaafi akkasumas tartiima yookiin tarsiimoo sirna qabeessa wal simataa fi waliin qindaa'aa ta'een hidhannoo hiikkachuu fi seeraa fi seerota iddootti deebisuu fi tajaajilawwan iddootti deebisuu fi danqaa tokko malee gargaarsi namummaa akka dhaqqabu taasisuu fi nageenya namootaa nagaan yookiin siviilii keessumaa dubartoota ijoollee fi gurmuulee biroo miidhamanii fi miidhaaf saaxilamanii eeguuf kanneen biroo irratti walii galanii jiran. Waliigalteen kun akka loltoonni adda bilisummaa uummata Tigraay qawwee lafa kaa'anii fi humna biyyaatti makaman raayyaan biyyaalessaa Itoophiyaa immoo naannoo Tigraay tiksuutti deebi'u taasisa. Walamantaa dhaba gamlameen gidduu jirurraa kan ka'e qaama waliigaltichaa isa kana hojiirra oolchuun ulfaataa ta'uu malaa jedhu ogeeyyiin. Gareeleen lameen haasaa jibbinsaa wal waraansa waggoota lamaaf geggeessame sana dara nammeessaa ture dhaabuufis waliigalanii jiru. Hordoffiin to'annaanii fi hojiirra oolfama isaa mirkaneeffachuun gurmuu gamtaa Afrikaa olaanaadhaan akka geggeessamu beeksisan Obaasaanjoon. Ibsa waa'ee araarichaa karaa marsaa intarneetii dhaabbata Refugee International jedhamuun qophaa'e irratti kan dubbatan pirezidaantiin gurmuu mirga namoomaa Tigraay Solomoon Mazgabu, muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed waliigaltee tolfame sammaa kana kabajanii hojiirra oolchuu qaban jedhu. Unfortunately, Abiy is determined and his main motive going to this negotiation, as he has demonstrated for the last 2 years, is buying time. Kan nama gaddisiisu Abiy akka deemsa waggaa lamaa keessatti agarsiisetti kaka'umsi isaa fi kan inni itti cichee deemu yeroo bitachuudha. Amma dadhabbiinonni waan jiraniif danqamee jira. Namma deemsa sirna qabeessa qaamonni humna jabaa qaban itti hirmaatanii jiran. Kanaaf ani abdii guddaa irratti qabaachuu baadhuyyuu nammaa kun jalqabbii gaariidha. Jalqabbii baay'ee gaariidha. Sababaan isaas eenyu maal jechaa akka jiruu fi eenyu maal gochaa akka jiru addunyaan ilaalaa waan jiruu fi. Kanaaf akka ni yaadutti dhiibbaa haga tokko ni qabaata. Ammallee waanuma lafarratti ta'aa jiruun ilaalama. Abiy yeroo bitachuu itti fufa yeroo bitachuu yaalu. Ammaan booda carraalee akkanaa qabaachuu danda'u isaa mirkaneessee himuu hin danda'u. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed ibsa kennaniin waliigalteen kun Itoophiyaa gara fuulduraatti tarkaanfachiisuudhaaf bu'uura guddaadha jedhani jiru. Mootummaan isaanii waliigaltee sana hojiirra oolchuudhaaf akka cichee jirutti dubbatan. Wal waraansa waggoota lamaaf geggeessame sana keessatti humnoonni Itoophiyaa humnoota Tigraay loluudhaaf deeggarsa waraana Eertiraarraa argataa turan. Kanaaf mootummaan Asmaraa jiru waliigaltee kana akkamitti ilaala kan jedhu yaaddoo kaasee jira. Abdullaahi Alakee dhaabbata Refugee International jedhamu sana keessatti falmaa gameessa Afrikaa bahaaf kibbaati. Lola kaaba Itoophiyaatti geggeessame kana keessatti dhiibbaan Eertiraa kan akka hin jirretti lakkaa'amee bira taramu miti jedhu. I think that is probably one of the weaknesses of this peace process.